Shirkatuun fakkeenyaaf kutaa bulchiinsa Arsii keessatti aanaa shirkaatu jira moo yookaan magaalaa naannoon ishii magaalaan guddoo Roobeetti dhiyaatte moo olii tana gara Asallaati moo gara Shaashamanneetti dhiyaatte shirkaan tun? Jedhamu jira beekta, bosona qabdi guddaa gaara Kaakkaa kana dhageetteerta. Gaara Kaakkaa yaa. Bosona guddaa qabdi. Kuma Oromiyaatittuu beekama bosonni isii beekta. Lafa san tarsiimoof ergaman garas. Tole. Waraanaaf jecha jechuudha. Bakka sanatti erga dubbiin tun kaatee qaraa erga dubbiin tun kaatee wanna jedhanii itti roorrisu turan. Isatti jechuudha. Iyyee. Okay. Siigalee itti roorrisuu turanii garuu ka guyyama eeggatanii haala mijaa'aa eeggatanii isa dabarsan. Tole, amma fakkeenyaaf akka odeeffannoon tokko tokko jirutti namoonni inni waliin ajjeefame jira, ijoollonni waliin ajjeefaman jiru wanta jedhamu wayii haasanii tura namni tokko tokko akka odeeffannoo nama wal makaadha. Mi'a ati waan kanarraa waan odeeffatte qabdaa? Guyyaa inni du'e san namni tokko wareegamne, namni tokko wareegamne, namni tokko hin ajjeefamne, shugguu wanna dhukaasni takka hin dhukaane. Waraanni tokko hin jiru naannawa sani. Higalee waraanni mootummaa guyyaa sanitti gonkumaa kan wal waraananii miti. Jechuun ijoollummaa waraana Adda Bilisummaa Oromoo keessatti hirmaattee lolaa turte isaanii wajjin qabsoorra turan warri Ustaaz Kamaal Ebboo waliin ajjeefaman jiranii wanta jedhamu wayii kaasan beekta. Waan takka waan kana gonkumaa wanni irraa dhaga'e hin jiru. Namni bakka san jiru, namni anatti hime kun, namni ana qunnamee natti hime kun harka duubatti hidhanii haala mijaa'aa eeggatanii nama ja'aan ta'anii, sanuu nama takka lama miti, nama ja'aan ta'anii harka isaa duubatti hidhanii isa ajjeesanii jedhan. Beekta. Wanni jiru, wanni qajeelatti jiru isa kana. Tole, amma fakkeenyaaf maatiin dhaga'aniire ati eegaa ganamallee maatii keessaa nama dubbise qabaa jette, maatiin dhaga'anii harmee isatti namni waa hime jira, ergasii odeeffannoo biraa qabdu qabdaa? Gara maatii irraa ammatti wanni an argadhe guyyaa kana waan argadhee isaan dubbise hin qabu. Tokkoffaa taaziyaallee taa'uu isaaniitti ni ulfaataa, amma namni dubbii itti ta'ee baay'ee cinqaman haadha malee maatiin kuuwwan dhaganiirani beekta. Haati isaa xiqqoo naannoo neetworkiin hin jirre jirtii, isa nama sheekaa wayiitti ergansiin jedheera naf fakkaate sitti meera. Eeyyee, natti himteettu. Yaa sheeka saniin itti himi jedhaniin beekta, haallummaan itti himanillee haalli taaziyaa itti ta'anillee rakkisaadha. Amma abbeeraan isaa tokko taaziyaa taa'a Ameerikaa kana jira beektee, taaziyaa taa'eera. Kalee galgalaa taaziyaa taa'eera. Siigalee inni kana waan ta'eef haalli jiru kana namni bakka sanaa deemee informeeshinii kana baase akka kanatti akka inni du'e nama jahaan isa qabanii hidhanii harka duubatti hidhanii rasaasa itti dhukaasanii akka ajjeefamedha namni dubbii tana baase jechuudha. Erga du'eeyyuu ammaami torbaan 3 gaafa guyyaa 11 baatii dabarte. Baatii dabarte guyyaa 11 jechuudha. Guyyaa 11 amma guyyaa 19 moo 18 jechuudha. Kanaaf namni sun achi deemuufillee haalli hedduu rakkisaadha, baay'ee rakkisaadha, haala hamaa keessaan bakka sanii baheeti informeeshinii kana uummataan gahe sii galee. Waan akka kanaatti ture amma yaa'u yoo ka ibsa baasanii ibsa eeguu jirra kamee abaa waan ibsa jarri baaftu argina beektaa ooma jarri jettu arginaayyuu. Namoonni amma fakkeenyaaf tokko tokko odeeffannoon isaan jedhanii warra waraana Adda Bilisummaa Oromoo maqaballeessuudhaaf kophaatti mootummaan hundeessee alaabaa seerawaa Adda Bilisummaa Oromoo qabatanii waraanas akkasumatti fakkeeffatanii warra Adda Bilisummaa Oromoo keessa jiruutu jira wanta jedhamu wayitu jira. Mee waan kanaatti information hagam tokko quba qabda? Amma laali jiraachuu isaa an amma beektaa wanni wanna jedhe hin jiru beektee. Ka kana wanni ati irraa beektu tokko yoo xiqqaate namni kun amata takkaa wayiif waraana sana keessa jira. Haga har'aa namoota akkasii waliin deemee waraana jetteellee wanni yaaddu gonkumaa hin jiru beeki. Kun yoo nu sobuu ta'e malee, yoo sobuu ta'e malee waraanni mootummaan bobbaasuu danda'a. Garuu yoo mootummaan bobbaase jenne namni kun yoo xiqqaatee waggaa takkaa wayiif waraana kana keessa turu jira. Haga har'aa addan baasu jechuudha. Sirriidha yaa. Danda'amu. Haga har'aa yoo bobbaase haga har'aa akkamiin lubbuun jiraatee hadha ajjeefama. Shirumaatu jira jechuudha. Shirumaatu keessa jira. Shirumatu walumaa galatti shirumatu keessa jira malee yookaan ajjeesumaa fi yooma isatti yaaddamee akka ajjeefamu isa godhame malee wanni shakkii irraa qabamu hin jiru beeku. Wanni shakkiin irraa jiru wanna jettu hin jiru. Kanaaf dhibbaan dhibbatti amanii namni dubbii maqaa balleessuuf gara jijjiiruuf jecha wanni hin jenne hin jiru beekte. Dhugaan jirtu immoo tana isa jarumatu ajjeese, waraanuma ABO'tu ajjeese, waraanuma shaneettu ajjeese. Ka amma Oromoo natti hin fakkaatu waraanni kun. An amma dhugaa Rabbi dubbachuuf saba kamiin qabsoofnaa waan baay'ee wanna jennaa kun eenyuun irrallee waan ga'u beekta. Nama si waliin gadi bahee nama si waliin diina sirraa kuffisu. Yoo inni dogoggora fedhe qabaate, yoo inni ilaalcha fedhe qabaate, hidhannoo irraa hiitteen galchitu maaltu ajjeesuu beekta? Si waliin ajjeefamaa, si waliin qabsaa'aa ture namni kun. Yaa obboleessa kiyya, maaltu waan kana fide? Tole, Jaalduube, ulfaadhu, guddaa galatoomi. Yeroo fursaa qabu sittan deebi'a. Ulfaadhu, guddaa galatoomi, leenca kiyya. Galatoomi, galatoomi. Okay.